Oromiyaa. Lubbuu. Oromiyaa kiyyaa. Oromiyaa kiyyaa. Oromii dhagee glove hin qabna bar. Glove keessatti yookiin glove darbi, glove keessa kaayii yookiin double fayyadamii siin jenne lubbuutiyya. Ni turkiidha. Ayi ture. Guys, come on. Hey family. Rakkoo qabdan isin bari isin coolle. I stop ta'uudha, please. لا لا لا، في هوري بيجي. Oromiyaa ta'an nama balchisaa bara. Glove fayyadamii Oromiyaa yookiin immoo wanni fayyadamii Oromiyaan aarsa jirta sirra gaxa dhugaa rabbi. Oromiyaa raggatamuu qabdi khalaas. Wanta kanatti dhufe saaba. هوري بيطفي. خلاص روحي، انا بطفي. لا لا طفي شيء ما يدرك انا. Warri barree guyyaan jumaa rakkaasa. Guyyaan jummaa halkan jummataa. Way way, Oromiyaa balleessitti glove. Laa ilaaha illa Muhammad rasul. Yaa ilaahi. Siikoo imaan hin qaxxaane ana saaba guyyaa hojii. Yaa Oromiyaa tiyya, lubbuu tiyya, baay'ee baay'een si jaalladha. Amma faala jaalalti ta'e nan dabaltee jirti. Dhugaa rabbii nan dabaltee jaalalti ta'e Oromiyaa amma faa. Thank you. Yaa Oromiyaa tiyya. Glove nu jalaa dhumattee balleessite. Naqaxxeeme yoo naqaxxeeme shaaqaxxu yaa isne. Silaa si qaxxee bargisee lama akkan taane taane malee. Ay si aadamnaa yaadinati. تعال هوري. Nama hin taane saayiba taane asii samii baanee hojjechuu gaddee bunu fanaddaane maamne. Orroo glove gisee darbitu 30 gisee jala 30 30 irratti gadhiisuu qabda, okay? Yoo tokko lama sadi nu jalaa dhumatta. Yookiin immoo yoo kasaa ida'u yoo kanneen jiraate kasaa san gadhiiste glove gadhiista. Tolee lubbu. Come on guys, tap tap godhaati. Intini haa goonu isne. Noo hin beekti bar wanni dha busy taatee na fakkaata network isiitis. Haa goonu. Oromiyaa gisee lama bar sila aadamni bar. Ibsaan isin na gaafatta ibsa gaafannu saaba. Maagisi fakkaata kana laalta. Badu. Lamaan baay'isa guys. Kofruun hin jaaladha baay'isa wee dhiifama naa godha. Ilillee afur family, ilillee afur. Baga isiniin jeesse maali itani gaafattan? Ana gaafachuu qabdan moo isa gaafachuu qabdan sila? Kis takka takka namni haa qalama gisee dibatu ana waliin wal isin fakkaate maal ta'an sila uummanni kun? Sadii gaasi. Akkumatti namni itti natti haa galu saaba osoo isin jedhan. Tap tap godhi kenna kenni saaba come on man. Nama namaaf saaba come on man. Go bye. Guys, amma hamuun please. Amma kun guuteera. Come on. Come on guys. Amma nu guys. Wayye wayye Lina. Ilusha. Thank you so much. Thank you, Ilu. Eh miskiina. Don't worry, bareedduuti. Ash. Guys, wal qarqaaraa mee wal qarqaaraa. شو ما شاء. Wal qarqaara guys. Sallallahu ala Muhammad sayyidi. Har'a maashaallah sirraa bareedeera wallaahi maakaachin. Thank you so much. Thank you. Tuyin. Galatoomii. Haala adda addaa kanaan amma ija nam dhukkubsataa beekta. Thank you so much. Guys, 3,000 guutuu qabna bar. Adabbiin meeqaani? 2,000 beekte miti himu 3,000. Akkuma feete haa ta'u. Already 2,000 yoo ta'e ariif asii gala. 3,000 yoo ta'e dassalanya gin akka fedhii kee haa ta'u. Koo atillee afaan hin qabu. Namni beektaa akka inni hin qaxxaamu hin barbaadu. Because Kuma akkas taanaan 2,000 haa ta'u. Okay, 2,000 because ani family amma hin qabu. Atillee hin beekne. 2,000 haa ta'u guys, 2,000 guutaa. Gaafa bareedan namoota lama miidhamu isaa asii galee. Yaa maal. Guys, 2,000 guutaa mee. Haati faateetii fi mucaan Nuuraa wal lolan ishee Haaya, walalanii. Waan akkasii dhagee. Dhageenyaan eessatti maal waliin waliin jaan? Wallaahi hin beeku, hiriyyaan ta'e baay'ee aaruun ooltu. Isaa aarsee? Beeku isa waan itti aarte kin akka waan Way ajaa'ibaa. Akka waan follow even follow irra kaafachuu jedhanii. Isaa kaafate moo isii kaafate? Lachuu akka ammatti hin kaafanne akka waan Ay, hin gaaffatina, 2,000 guutaa. Ajaa'ibaa. Nuuraa jechuun kam, qallaa dheeraa sana miti? Ati seenaa maqallaa fi dheeraa malee kan biraan beektu? Jechuun isaati akkasii bar. Isa. Thank you, Illu. Thank you so much. 3,000, 3,000. Illu Shaamangisti. Thank you. Hayyee bare isa san isa Oromiyaa tiyya Mangisti ilaal. Oromiyaa. Thank you so much. 3,000 3,000 guutte badru. Ajaa'iba bar, dubbiin ta zamanaati. Duuba walalanii duubaate akkamitti barte walaluu isaanii? Comment yannatti himanii በጣም የተሰማኝ የተመነ ወልጀረቱ ይዘወለሉ akkatti miidhamu. Ajaa'iba. Mee haala faati. Saniif live iyyuu dhufuu dhabde na fakkaate waan dhufu. Har'a nagalee. Ganama ganama saniif seenti live. በጣም itti broke up godhanii amma በጣም sirriitti miidhamu. Dhalaa qaanum na dhagahame, sirrii na dhagahame. Gizee namni wal jaalate gizee wal lolu. Anuu amma natti dhaga'amu jira bar. Hai. Maal faas dhagahamu jiram. Bakka namni wal lola jechuudha haala kanaan. Warra comment kana adda baaseen isaanii. Maal faas dhagahamaa nama kun. Natti nan dhaga'ame jechuun warra comment kun barra koo qaba. Warra comment adda baasee. Yaa nama sagaleen kee faana dhagahamaa asii galee akkaataa itti gadditamu nama. Maal goona ree, rabbiin nagaa buusu jenna. Maal? Namni comment kun namni wanna waliin biqilaa si. Yaa maal si fakkaata yoo adabamte amma? Adabamaa yoo haasofte maal si fakkaata? Wallaahi. Dhugumaan jettaa? Adabbii adabamaa adabamaa yoo haasofne. Dhugaana wayyaa. Boona. Wayyaa jettanii ree. Ee ee. Wanti namni bitan amma. Sagalee ol fuudhime. Eegi jettan kaamee as kenna garuu ija nama onnooti ija nama ija jaalaatiin nama dhabiyaa. Yaa akka diinatti sina dabu yaadiin tokkoffaan hin wallista. Illee ta'uu baatu miizee jaarsaa ta'u akkam. Okay, maal jettame? Tokkoffaan hin wallistaa. Yoo best best of three kun akka maal si fakkaata? Come on, yoo amma dhuguma bakka yaa dhuguma maakaachi maakeen jaadhisu yoo taate, come on, amma best of three goona. Maal ittiin family? Na yaa ta'u tapha duraa wal fuutu. Best of three, yeah. Fayyee. Amma laal tapha qaxxaa'inaan saabu iddoo lammoota hunduu. Amma tapha kana kanumaati haa kuni kan itti adabamu. Ililli afur yoo jiru ililli afur kan nu qabdan. Nama afur. Nama afur, guys. Thank you. Ani gisee kanaa biraan naa kan maakii maa sodaatan? Lady doctor. Maakii maa sodaatan guys, come on. Sodaatinaa ni guys. Nama lama. Nama lama guys. Nama lama nama garagara. Jechuun nama tokko. Nama tokko guys. Nama garagara haaraa nama tokko. Thank you. I appreciate bro. Amma come on. Guys, lamaan eenyu? Amma lamaan isina. Manneen itti kan bareedee mashallah. Guys, lamaan wal qarqaara. Iji keessa na seenu. Anyways, tapha lama tapha tapha lama guys. Come on bro, come on. Who's this guy? Guys, mohamni. Macho, come on bro. Please fayyadama. Lamaan fayyadama guys. Thank you Habibi. Roozaan beeku kan dabale wallahi. Wal qarqaara. Gilaavii qabnu eenyu gilaavii qabnu kun hin ilaala. Eenyu gilaavii qabne? Oh, sorry. Gilaavii reefu ilaaluu danda'uu qaba ture bara ammaa miti mi? Yo. Come on. Come on boys. Yeah. Way guys, wanni qaba bar oh wiini jahana jalaa baduu deema. Oh my goodness, wiini jaha. Wal qarqaara. Na bira hin jira. Okay. Mee kaayimee akka tasaa yoo fira harkanne 30rra keessaa yoo. Boy, come on, come on. Guys, wiini akkana jalaa badu. Yeah, Saibo, come on. Wiini. Yo. Come on. Oh my gosh, mini isheen osoo maal hojjisi? Wal qarqaara. Aanan jaalatta maki? Wal qarqaara. Aanan jaalatta? Aana? Aanan aanan. Aanan? Aanan biyya kana idilees natti tolu. Namaan ta'u. Biyya sun jaalatta? Garuu si jaadha jedhii naa jedha koomentii tokko. Gija 100 walitti hime saabu maal ta'u? Hin beeku. Okay, wal qarqaara gilaavii guys shanii baay'isa. Because akka gilaaviiwwan kee wiini kee na jalaan banne wal qarqaara. Ay koomentii fi kanneen saabu wayii tokko na bu'aa. She knows.